Socho'aa jira. Dhuftee kana arguuf geggeessuudhaaf hiree argachuu kee maal sitti dhaga'ama? Abjuun ta'e kun abjuu natti fakkaata, rafeellee abjoodheen beeku. Rabbiin egaa hireen arginaan jedhee ganama gatii injifannoo Oromoo oboon agarsiisuuf naa murteesseef Rabbiin nan galateeffadha. Nan galateeffadha oboo koo, nan galateeffadha qeerroo koo. Injifannoo isaan kana na agarsiisaniif ammaani na dhukkuballeen jedhu fayyeera, nammaa kaasee fayyaadha. Nagaa ta'a, baay'een isin galateeffadha. Yaa Adda Bilisummaa Oromoo, yaa isa abdiin kutannee, yaa cimaa ko, injifadhu, ammallee injifadhu, ammallee addaan gali. Jiraadhun jedha gooftaa ko. Adda Bilisummaa Oromoo nan galateeffadha. Oboo nan galateeffadha. Qeerroo nan galateeffadha. Uummata Oromoo nan galateeffadha. Hedduu gammadeera, gammachuun haasaan harkaa balleesseera. Maalin haasa'a? Baay'ee gaaddana qofa miti, biyya keessaas bakka hundaati namoonni si eegaa jiran jiru. Sagalee kee dhaga'uuf uummanni Oromoo bal'inaan si eegaa jira. Isaaniin maal jettame? Ani hamma lubbuun na keessa jirutti waa'ee ejjennoo koo, waa'ee kaayyoo Adda Bilisummaa Oromoo reeffi koo illee hin ibsa jedheen abdii qaba. Hamma du'aatti, hamma lubbuun na keessa jirtutti inuman faarfadha Oromoo, inuman dhaadadha. Adda Bilisummaa Oromootiin hin dhaadadha, yoomillee injifannoodha. Hin du'u jedheen abdii qaba. Waan hedduu nan arga kana booddee. Gammee, sagalee kee kanaan maal jettaan mee? Wallee keetiin namni kun kana gahe waa jedhiin jala kana. Oboo ko maaloore, abdii Boorana maaloore, yaa abdii Macca maaloore, abdiin Tuulama maaloore, bilisa na baasi maaloore, walaaba na taasi maaloore. Maaliin maaliin bilisa baana? Woboodhaan qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin waa lama taan? Woboodhaan qawweedhaan waa lama taan. Wobo kormee, wobo kormee, wobo kormee, wobo kormee. Gaafa Harargeen bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Gaafa Baaleen bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Gaafa Harargeen bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Gaafa Arsiin bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Yaa Booranni bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Gaafa Jimmaan bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Gaafa Iluun bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Wallaggaan bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Yaa Wabbaraan bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Gaafa Walloon bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Gaafa Raayyaan bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Yoo Finfinneen bilisoome. Galata, galataa galfachuu qabna. Waboo abdii sabboontota, waboo gaachana Oromoo, waboo waboo qeerroo abdii bilisummaa, waboo komaaloore. Oboo komaaloore. Abdii Boorana maaloore. Oboo komaaloore. Horteen Tuulama maaloore. Oboo komaaloore. Hortee Macca maaloore. Oboo komaaloore. Horteen Bareentu maaloore. Oboo komaaloore. Hortee Arsi maaloore. Oboo komaaloore. Hortee Goda maaloore. Oboo komaaloore. Hortee Umbanna maaloore. Oboo komaaloore. Hortee Sabbo maaloore. Oboo komaaloore. Hortee Itu maaloore. Oboo komaaloore. Isana baasi maaloore. Oboo komaaloore. Yaabana taasi maaloore. Oboo komaaloore. Maaliin maaliin bilisa baana? Qawweedhaan, qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin waa lama taana? Qawweedhaan, qawweedhaan waa lama taana. Maaliin maaliin bilisa baana? Qawweedhaan, qawweedhaan bilisa baana. Maaliin maaliin waa lama taana? Qawweedhaan, qawweedhaan waa lama taana. Waba korme. Waba korme. Woboo korme. Waba korme. Woboo korme. Waba korme. Woboo korme. Galatooma. Daawud. Tole. Hiree kanaaf.